Yeroo kamiyyuu caalaa AI'n kan inni hedduu saffisaan guddachaa jiru yeroo kanatti. Chaatbootiiwwan garaa garaatti kaasee haga image generation akkasumallee video generation dabalataan illee yeroo ammaa kanatti even music generation evolve ta'aa jechuudha. Har'a yeroo darbe TikTok irratti video isaa kana hojjedhee ture. Akkamitti musiikii bareedaa isaa AI qofa fayyadamuudhaan effort tokko malee generate akka goonu walii wajjin ilaallachudha. Welcome back guys, this is Mr. Becky. Arras video biraan walitti deebinee irraa channel kana warri arrataatan channel kana irratti waa'ee teknooloojii fi wantoota sireesii ta'an haasofna waan ta'eef subscribe gochuun maatiin hunda'uu nagatu. Tolega amma akkuma agartan screenirratti wal arginee jalqaba waan goonugaa bilbila keessa irraa stop PC keessa irraa gara browser deemtu jechuudha. Maybe Chrome ta'uu danda'a kan isin fariifatu seentu jechuudha. In my case an Firefox fayyadama sana booda erga deemtanii Suno AI jettanii search gootu jechuudha. Erga search gootanii booddee jalqaba irratti kan isiniif dhufu sponsor kan isiniif dhufu kanuma isaanii waan ta'eef official isaanii waan ta'eef linkii ma jalqaba irraa jiru kilikii gootanii seentu. Egaa jalqaba akkuma seentaniin akka yeroo darbeetu hin taane anis saayinii loogiin takka waan hin gooneef akka kanatti isiniif jechuudha. Sana booddee bilbilarraa viidiyoo biraa jiraachuu danda'a yookiis interfeesiin isaa yeroo VPN fayyadamtan fa'aa waan garaa garaa fiduu danda'u. Bichaa garuu saayinii yookiin loogiin iddoo jedhu barbaadaniitu saayinii gootu jechuudha. Sana booddee saayinii goonaa jechuudha imeeliidhaan. Sana booddee akka kanatti option nu fila. By the way yeroo waan akka isaanii gootan Google of filattan baay'ee gaariidha. Maaliif direct information isaan filatee waan darbu yoo isa filattan gaariidha. Anis isaan filadhaa jechuudha. Google filattanii email barbaadan choose gootanii proceed goota jechuudha. So basically amma gaa interface select is never net yoo tu sign in godin interface turetti nu deebisee jechuudha. Garuu difference inni jiru sila iddoo kana bukeetti akkuma agartan sign in ture amma garuu maqaa email kootiin fidee jechuudha. Bilbilarraa isiniif seenterii akkuma inni gadda viidiyoo irratti agarsiisuu yaale seenterii bilbila keessanii irratti mallattoo muuziqaa akka kanaatu jira jechuudha. Sanaatti kilik yoo gootan iddoo keetis ingechuu danda'a or dashboardii bukkee iddoo jiru hamburger line kan jedhamu warra line sadii sanatti yoo kan isiniif fiduu danda'a jechuudha. In my case garuu bukkee kanatti create kan jedhu jira waan ta'eef taabii sana jala galiidha kanaan create godhu jechuudha. Garuu yeroo create godhutti anama fakkeenyaaf isa kana skipii goone lafarraa arge create jala galtanii booddee xiqqoo ishee introduction nu kenna ammaaf hin tokko barbaachisu garuu isin immoo waan haaraa baruu barbaaddoote next gochaa check out gochuu dandeessu jechuudha. Achi booddee jenarii akkam akkamiitu sanatti tolaayedha. R&B, reggae, country, classical, rock, metal, pop, jazz, hip hop, electronic maal jedha. Sana warra muuziqaa beekan amma waan akkasii nu barbaachisu garuu repeat seenu barbaadde lo-fi maal jedha waan ta'eef isa kana ilaaluu dandeessu or kan mataa keessanis gashuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun egaa yoo maatarii godhateef fakkeenyaaf driilii fudhachuu dandeenya. Then lo-fi yoo fudhannes muuziqaa qalalilu achi elektiroonikii hip hop jazz countries maybe kan biyya tokko generate gochuu dandeenya waan ta'eef kan barbaannes gashuu dandeenya jechuudha. Then next goona inni kun dirqama namoota barbaachisu sana booddee neemii maqaa maal nu gaafata malatti waan professional waan ta'eef skipii goona birthday maal nu gaafata by the way inni kun private dha nama kan nu gaafimde garuu kanas skipii goone darbuu dandeenya. Then akkuma agartan dashboard keenyatti nu deebiseera jechuudha. Amma gaasitti akkuma yeroo darbe kaasuu yaalee asitti wanta inni jalqaba nu gaafatu simply akka kanatti maybe isiniif duudhisu bilbilarra gaafa laaltanii custom simpling kun gararatti customee taglii jira kan on off gootan customee jechuudha. Asirratti garuu akka taabii garaa garaatti gaaya simply inni jedhu fakkeenyaaf iddoo kanatti waa'ee Itoophiyaa kan generate godhu akka ofuma isaa kan laayiksi mataa isaatiin akka generate godhu gaafachuu nan danda'a jechuudha. Salphaa mata jechuudha. Gajjallaa kana waa'ee taayipii muuziqichaa ofii kootiin gashaa sana booddee intini gochuu danda'a. Audio illee gashee sana irratti akka hundaa'u lyrics illee itti dabaluu dandeessu ergaa idea sasaaftanii fi booddee. Inni biraan immoo instrumentalii illee akka inni filachuu qabu. Instrumentalii gaafa jennu lyrics qabachuudha walaloon qabu muuziqaan keessan ofii classicalii qofa kan ta'udha jechuudha. Isa kana egaa yeroo bobo kana generating godhu ofii keessan generating gootanii ilaaluu dandeessu. Ani nan generating godhu amma custom jala deemuudhaan asitti wanta guutamuu qaban guutuu dandeenya jechuudha. Asitti gaa lyrics gashinaa jechuudha. Ofii isaa ammas taanaan lyrics nu barreessuu danda'a. Lyrics auto kan jiru jira. Sana yoo filattan ofii isaa lyrics ni barreessuu danda'a jechuudha. Garuu nama ofii keenya barreessina ta'eef asitti lyrics barreessina. Lyrics gaa akkuma beekamu ofii koo walaloo barreessuu danda'u. Yoo dandeessite barreessuu dandeessu walaloon barbaada jechuudha.
Telegiraamii irra yoo deemne fakkeenyaaf chaanaalii baay'een jira waan ta'eef walaloo yoo jenne chaanaalii baay'een nu dhufa jechuudha. Sana keessa kan natti tole tokko koppii goona. Fakkeenyaaf kun 26k qaba. Then walaloo suma jalqaba irra jiru kana koppiin godhaa jechuudha. Private channel yoo ta'e maybe bilbilaan koppii isinii ta'uu dhiisuu danda'a. Isa kana waan private hin taane barbaadan goota sana booddee gashannee jechuudha. Istaayilii gashinaa jechuudha gaasitti. Multiple vocal inni jedhu fakkeenyaaf sagalee dhiiraaf durbatu wal jalaa qabee muuziqaa sana jedha yoo ta'e waan akkasii jira. Amma akka taagiitti itti godhama waan ta'eef istaayilii isaa fakkeenyaaf diriiliin jedha. Inni muuziqaan darbees kanumadha. Diriilii then elektiroonikii muuziqaa elektiroonikii warra BGM waan akkasii jiran fakkaata elektiroonikii haa ta'u. Then modern waan akka modernist dha waan deenyaa modernist haa ta'u. Sana booddee asitti tiipiin na biraanis ni kenna. Laayiksii keenya kan yeroo ilaaltanii normaalii gootoo walalooma sanaan fide waan itti dabaleen qabu even hin dubbisne illee waan akka inni jedhu hin beeku. Garuu waan isin keerii gochuu qabdan fakkeenyaaf ammasitti qubee dhaa qaba. Garuu ingilishii keessatti saawundiin dhaa jedhu hin jiru. Amaariffa keessattis ingiliffa keessattis jechuudha. Kanaafiyyuu gaamma AI'n kun immoo gaafa ingiliffa dubbisu akka lammii Ameerikaa tokkotti dubbisa waan ta'eef maybe leetarii kana dubbisuu sagalee akkasii dubbisuu dhabuu danda'a. Waan akka dhaa kana daatti dubbisa. Waan akka phaa immoo faatti dubbisa jechuudha. Sana sirriitti eeggachuu qabdu. Sana keessaa elementii goota amma ta'e simuusis ni ta'uu danda'a. Inni biraa tiippii inni biraa immoo fakkeenyaaf jalqaba kanatti biraakeetii godhee adda beeknum jechuudha. Tu muuziqaan keenya jalqabeen akka yuutuu muuziqaa iskiis numtu gaafa inni ba'uun gammatu waan ta'eef ziizis Mr. Beekee dhiyoon barreesse fakkeenyaaf akka inni dubbifamuu danda'utti akka inni AI sanaaf dubbifamuu danda'utti jechuudha. Akka kanatti barreessina erga barreessine booddee biraakeetii sanatti fidnaa akka fiitiitti nu jedha jechuudha. Akka waan namni biraa jalaa qabaarutti utuu muuziqaan keenya hin jalqabin jira. Deemtanii gadi sittanii illee barreessuu dandeessu jechuudha. Isa kana akka kanatti guuttu jechuudha. Ammas taanaan instrumentaalii guutuu dandeessu. Kana yoo bantanii laayireksii sadiisee instrumentii qofaa nu godha jechuudha. Isa kana biloogii adda addaa jalatti illee akka kilaasikaaliitti fayyadamuu dandeessu. Sana booddee egaa diriileen elektiroonikii mooderneen UK styliski diriiglii kan warra UK kana fakkaatu. Then advanced optionii qaba kan yeroo dhiyootti dabalame inni kun waan baay'ee qaba. Inni kun xiqqoo professional waan ta'eef isa kanas barbaadan adjustii gochuu dandeessu. By the way istaayilii isin barbaadan dubaatti buutti gashuu hin ta'a. Akka inni keessan galee istaayilii waan barbaadan yoo jiraate illee sanatti dabaltanii arreenjii godhattu. Then gajallaatti taayitilii sonkiin kun taayitilii isaa yeroo tiriyaalii fakkeenyaaf sinootti agarsiisu waan ta'eef tiriyaalii ennaa my workspace maal jedha. Sana booddee promptii kanallee yookiis walaloo kana wantoota amma fayyadamne kana seevii godhachuu barbaaddu yoo ta'e muuziqaa ta'an irratti fayyadamuu barbaadde promptii kana seevii godhattanii ofii keessanii fayyadamuu dandeessu easily booddee jechuudha. Inni biraan immoo kiriil olii gootanii hundasaa kiriil gootanii daganaa akkasiniin guuttaniif chaansii isinii kenna. Sana booddee akka garaa keessanitti erga guuttanii booddee intinii gochuu dandeessu. Asitti waan isinitti namin darbe versionii lama jira. 3.5 fi 4.5 jira. 3.5 guutummaatti firiidha. Muuziqaa lama firii isinii kenna jechuudha. Guutummaa guutuutti firii buufattanii fayyadamuu dandeessu. Garuu still commercial useidhaaf fayyadamuu dandeessa. Mastaawoqii garaagaraa beeksisa garaagaraa irratti gaafa fayyadamtanii isin rakkisa copyright irratti qabachuu danda'a. Isa kanaaf malee completely 3.5 firiidha. 4.5 classiin garuu akkuma sanaa generate ni godha. Garuu kan inni generate godhu yoo muuziqaan keessan daqiiqaa lama ta'e daqiiqaa tokko jalqabaa qofa generate godha. Then gaafa sinnaxxanii ilaaltan preview isaa kan inni isinii kennu first 1 minute sana isinii kenna jechuudha. Garuu download gochuu dandeessan. Even silkii irratti gaafa screen recording gootan illee akka inni recording hin taane godha. Kanaafiyyuu yoo PC dha ta'e PC screen recording gootanii audio triibsuu dandeessu. Inni ta'a garuu bilbilaan screen recording gootan hin fuudhu jechuudha. Even baay'ee tokko protected dha jechuudha. Amma gaa 3.5 erga filatanii booddee gajjallaadhaa creatii kan jedhu kana gootachuudha. Isa booddee actually skin soddoma caalaan turu in eegnaa jechuudha. Akkuma agartan gaas bukkee generate godhaadha. Trialii afurtuu generate taadha. Afur maaliif seeduuf immoo akkuma agartan fixeerama. Inni kun 4.5 plus dha. Inni kun bu'uu danda'u preview isaa haafiinuu kenna jechuudha. Inni lammaffaa akkasuma option lammaffaadha.
inni sadaffaa fi arfaffaa garuu buusnee fayyadamuu dandeenya. Sana jechuudha fakkeenyaaf inni jalqabaa 4.5 isa jalqabaas na dhaggeeffachiisu. Yeah, it's Mr. Becky. Silaaseen hin dhageessanitti yoo ta'e utuun normaalii jenereetira godhattee hin jiru ture garuu utuun jalqabeen dura isaan biraakeetii kaa'e sana akka waan fiitii galameetti jalaantii godhee daabaa jechuudha. Miiwatti ta'ee yaala. Gaaf tokko bakka baan warra mana hin jirretti jaalleessiniitti leenca argate dirreetti. Inni tokkoffaa kana fakkaata. Inni kun gaa 4.5 afaan Oromoon isaa ammas hin expectii gootanii ol baay'ee perfectiidha jechuudha. Inni lammaffaa isaa immoo kanadha jechuudha. 4.5 ta'e optionii lammaffaa isaa kan inni kennu. Inni lammaffaa immoo isa kana jechuudha. Gaaf tokko bakka baan warra mana hin jirretti jaldeessiniitti leenca argate. Inni kun immoo isa lammaffaadha jechuudha. Inni kun isa jalqabaarra moor diriilii sana nuyi barbaanne UK staayiidhaan nu kenneera jechuudha. Isa arfaffaa fi isa sanaffaa immoo kwaalitii isaa warra kana lamaan egaa gadi bu'aa jechuudha. Isa sanarra maaliif inni sun version 4.4 dha waan ta'eef dubbannaan isaanis pronunciation isaas gadi bu'aa jechuudha. Tokko takka abbaan warra mana hin jirretti. Garaagarummaa isaa keessatti jedhee yaada isa sanarra baay'ee tokko low qualityidha jechuudha. Sun mixingii isaa muuziqaan isaa wanti hundumti isaa baay'ee gaariidha. Garuu waan isin dagachuu hin qabne kun hundumti isaa kan ta'e sekeendii 30 keessatti jechuudha. Walaloo barreessine hin qabnu sagalee banuu barbaachisu tokko hin qabu kiiboordiin taphatame diraamiin rukutame tokko hin qabu namni mixingii tokko hojjetameeru AI completely ofii isaa kan hojjetee jechuudha. Inni of eegaa seevii gochuudha. Isa malee optionii isin biraa qabdan publish kan jiru jira. Asirratti publish gootanii akka namni biraa commentis ni kennee engage gochuu dandeessu. As 3 dottiin kan jiru mul'ata jedhee yaada. Sorry. Bukkee kana 3 dottiin jira. Dottiiwwan sana sadanitti buutu zen as keessaatii download kan jiru jala gaafa dhuftanii MP3 dhaan yookiis viidiyoodhaan gaafa bu'u akka lyrics isaa hojjetanii bu'atu waraana jechuudha. Akka waan nama motion graphics isaa akka waan nama hojjetetti already hojjetamee isinii bu'a. Bilbilarra yoo ta'e immoo akka kanatti cufamee isiniin kennamu gaafa isin downloadiitti gaafa isin dootti sanatti buutanii downloadiin banamee jira achi jala MP3 jedhee tooromaan jira jechuudha. Sana booddee MP3 yookiin viidiyoo keessan filattu download isinii godha jechuudha. Asitti kan inni gaafataaru commercial lighting ni barbaaddu seerudha maaliif waan akka beeksisa garaagaraa irratti wantoota hojii gurguddaa irratti gaafa barbaadamu inni eeyyamamu waan ta'eef commercial use yoo barbaadan upgrade gochuu qabdu premium bituu qabdu jechuudha. Immoo keezii kan irratti kan barbaadnu waan ta'eef download anyway goonee dabarrachuudha. Then gara local file keenyaatti download nu ta'a jechuudha. I hope wanti numtuu amma clear isinii ta'eera yaada. Waan hundumaa breakdown godhee isinii ibseera. Bilbila irrattis step kana follow gochuu dandeessu waan tokko wanta complicated ta'u jira. Yaaduu yoo jiraate immoo comment gochuu dandeessu karaa Telegram illee group jira waan ta'eef achirratti raise gochuu dandeessu discuss gochuu dandeenya waan ta'eef. Kanaaf egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaatu ture viidiyoo kana jaallattanitti yoo ta'e like gochuu kan daganne amma yeroo kanaatti immoo waan na ilaaltaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha ni waaraataan subscribe gochuu maatii ta'uu hin dagatina akkasumallee algoritmii YouTube viidiyoo kana push godhina baay'ee biraan akka goof maqaa keessaniif eessa akka jiraattan qofa comment jalatti na barreessuu hin dagatina warri immoo AI kanaaf muuziq viidiyoo isaa immoo isaan argadheetti hojjedha sirbuma guutuu yookiis muuziqaa guutummaan hojjechuu barbaada warreettaniif immoo viidiyoo kana irratti akkamitti AI dhaan viidiyoo generate gochuu akka dandeessan daqiiqaa 27 guutuu taa'ee breakdown godhee hojjedheera waan ta'eef sana deemtanii diiteelii ilaaluu dandeessu wal agarra.